nagaa caalusanii faatoo jecha akkam jirtu. Ani gaafa dur namni silkii irra bahee akkas dubbatu maaf akkas ol godhuun jedha. Amma garuu narra ga'e gaanis himachuun dhufe. Micoon asirratti argitan tun meetii obsee jedhamti. Amma kan jiraattu Beeruutti keessadha. Kanan dhufee ishiirranii kan ishiitti bare immoo hiriyaa kootii durbii takkittiidha ishiini. Isarraan ishii bare. Micoon tun as ga'ee gaafa ani bubbulunatti jijjiiramuu jammarte. Haa ta'uti malee sa'aatiin dhufsanitti birriin dhufe ejensiirraan dhufe birriin asii kaffalame birrii meeqanan dhufe naan 200 naan jette. Birrii kana hunda kan naan jette birrii nyaachuu waan barbaaddeefi nyaatte isas akka nyaatte beekee dhiise. Asiin akkana jaratti madaqne barbaadde. Jarra akkana siin jedhanii jarra akkana siin jedhan naan jette. Amma nafaan barutti baay'ee na rakkisaa turte ni bu'aan ture halkanii guyyaa osoon biyya kooti deemuu baadheellee bu'aan ture. Bagan deeme garuu carraa qabeessan qaba. Kaleessa garuu yaa carraa godhetan bu'aa ture. An akka koo carraa qabu iyyuu hin jiru. Waaqayyo haa galatu. Inni akkanas gootee milkaa'uu fidde. Erga nafaan baree wanna jarri hin jenne akkana jedhanii naan jette. Jara koo gaafadhe. Akkana jettanii ni yennaani lakkinaa jedhan. Gaafadhaa dawwalaati akkanaa jetteen jedheen. Dawwalanii gaafatani. Waan ta'etteen. Anaan maallaan jetti deebite teetii jara keetii miti niitii tiyeetu madaa miti yennaan jedhanaa jette. Micoon tun gaa waan sobduuf waan kalee dubbatti har'a ittiin deebitu. Sobaqa dhugaa osoo ta'e bootaa qabatee si eega. Sobni immoo bootatti sin eegu. Soba waan ta'eef jechuudha mataa isaatiiyyuu. Innaa waan hunduma gaafa jettu ziman jedhaan. Osoo beektee zimmitaa kiyya sunu deebii of danda'e qaba irraa baratti turte. Ishiin garuu gowwaan aseete gaafa nani kaayoo kiyyaaf jedhee mataa gadi qabadhu gowwaan aseete. Kanas ta'ee gaafan dhufeen mi'a dhiqu ishiin garuu gaafa biyya baatee dhuftu nama gaxarii keessaa dhufeedha. Ani garuu nama magaalaa keessa waggaa baay'ee jiraate nama magaalaa keessaa dhufeedha. Gaafan dhufeen mi'a dhiqu nan beeka. Mana asadda'uu nan beeka. Nyaata hojjechuu hin beeku nyaata asii. Kanas ta'ee gaafa ani saayinii dhiqu bishaan saayinii irra hin taa'u naan jette. Osoo beekte na gorsite iyyuu. Osoo beekte seeraan natti dubbatti na tuffatte na naaqxe. Amma kongeessu ofii ishiitii gaafa shinti beeti seente baate harkaayyuu ni qattu. Kan koo garuu ana na tuffatte. Namni nama tuffatu nama amma namaa hin geenyedha. Kana bari. Namni amma namaa ga'u nama hin tuffatu. Namni si ol beeku si barsiisa malee sitti hima malee si hin tuffatu. Kan hundumaa goote dhaga'uu fidide. Naannoftee karaa miinnoftee karaa hiriyaa kootiteen dhufte. Isa natti maddee dursumas. Gaafa aniif inni walitti haasofnu gaafa agarte akkanaan jette immoo jaalallee keessa nama qannaasisa. Kee akka faranjootaa kana godhu naan jette. Faranjoonni gaa durbii fi durbii wal fuudhu mitiire. Jecha mashiitti anuyyuu dubbachuu nan qaana. Ishii waa baay'ee naan jetteerti. Anuyyuu dubbachuu nan saalfadha. Gochoota ishii jechoota ishiititti jechuudha. Kana waan isinitti himu. Isa dubbatamuu qabuun dubbachaara malee wantoonni jechoonni dubbiitti hin tole hedduu jira kan ishee jechuudha. Innaa maal jetti kana waan gootu wallaalaan karaa hiriyaa kootiin dhuftee footoo daa'ima fiddeenatti agarsiiste dhaga'uu fidide. Silkii micoota akka kenneef naan jette. Kun amma waan himani dhaga'uu fidide. Macarashaarra waan gootu wallaalaan viidiyoo akka babbarte shamara biraa wajjin viidiyoo akka babbarteeti. Istoorii ofiitirra tiktookii ofiitirra godhatte. Maaliif kaayoo ishii sammuu koo jeequu waan barbaadduuf. Ani garuu gowwaa miti. Kanan gochaa fi jecha namaa laalee sammuu koo jeequ. Kaleessa sila afaan hin beekne fan dhuguma akkas jedhu laata jarri kun jedhee yaa ugaa biyyattis waa baay'ee dhagaa turre gaafa as geenyu waan sodaannu keessa jiru fanii bu'aa ture malee jecha namaatiin ni miti kanan jiraadhu. Kaayyoo keessa koo jiru nan jiraadha. Kana hundumaa goote. Gaafa viidiyoo kana akka babbartu viidiyoo san namni biraan argetan isaa argee inni gaafate. Gaafa inni gaafatu isaan maal jettiin viidiyoon kee tokkollee na biran jiru waaqni nagaan nan galchin jette. Ani minna dhiba yaadee hin jedhin na dinqa dhugaa. Namni akkamitti akkasee waaqan beektu dhugaan beektu obboleessi maal akka ta'e hin beektu jaalalli maal akka ta'e hin beektu. Namni dhugaa beeku waaqas beeka jaalalas beeka hiika obboleessas beeka. Namni waaqa beeku namni dhugaa beeku. Namni jaalala beeku dhugaas beeka. Waan akkam beektu. Amma silkii irratti waan hin taane si faccooftee jireenya namaa diigdu asii dhirsaafneetii addaan baaste warri biyya jira sin beekan ani gis sin beeka.
waan hunda kenna ga'ee beeka. Namni gina biyyeeru micoon teenya nun hojjetti achi micoon teenya akkas goota achi waan ati asitti raawwattu gin humtuun argu. Warroonni ishii beektan ishii biraan naagaa. Warroonni meetii obsee beektan ishii biraan naagaa. Suura ishii asirra jira. Kanaaf ati waan barbaadde gochuu dandeessa. Warra dhaabbata hin qabne sobanii jaalala fakkeessanii waliin deeman adda baasuu dandeessa. Nuti garuu hiika jaalalaa waan beeknuuf jaalala jechuun dhugaadha. Dhugaa jechuun immoo amanamummaadha. Kana waan beeknuuf nuti nama adda ba'u miti. Kan dhaabbatanii wajjin kaasa silaa argatte kan wajjin immoo ciisan akkamitti dhabdire? Akkamitti dhabde silaa bataamta si'a caba. Maal tun? Ani uumama keetii sagade. Kirrii hidhatte hiika kirriin beektu. Namni amantaa qabu jireenya namaan diigu. Kan jireenya namaa diigu seexana malee namaa miti. Kanaafuu laphee siifaa kennan waan biraa maasiin hin jedhu laphee siifaa kennan. Anaaf isa garuu arrastee burustee waan barbaadde shira waan barbaadde hojjechuu dandeessa. Anaaf isa adda baasuu hin dandeessu. Tokkoof tokko meeqa oduu siin jedhan ida'uun beektu. Jireenya namaa diiguudhaaf hin tokkoffaadha. Amma kana waan gaariin barattu. Waan gaariin laaltu. Jireenya namaa diiguufiif keetiif kuufachaa deemta. Abbaa waan facaafate hammatedha Oromoon. Ofii keetiif kuufachaa deemta malee arrastee burustee nuyi adda baasuu hin dandeessu. Kanuma sitti maal? Isuman kaleessa siin jechaa ture akkuma kaleessa wajjin haasofnu seetti immoo arras wajjin haasaa jirra. Nuti keenya caalaa deema. Indoon viidiyoo natti gallakkiste sun walitti nu cimsaa deema. Malee adda nu dhiibaan deema.